Jira jirtu uummata fiqirii kan takka argitan hin beekne chaggirii. Nu durbaan rakkanneedhaan warri qomaaxaa jedhan. Bara kana immoo maaliin rakkanne beektu? Warra nalaalaa baay'istu tana. Alaleewwan jechuudha. Shaarmuxoota gadi galoo hundee jechuudha. Akka waan uummanni kun rakkadhee naa weellis isheedhaan jedhee wayii sirba qeenxee tokko fagaara ishii gurgurattee sirba qeenxee tokko gadi baasti. Yeedaloof walaloo ergifattee sirba. Ani qoy barra yeroo baay'een gaafee sin gaafadha. Artiist ofiin jettan. Ogummaan sin aartii Oromoo keessatti qabdan maali? Gaafii kan koo na deebisaa. Ajooftota haadha keechan malee abbaa keechan hin beekne jechuudha. Aartiin Oromoo sin shaarmuxoota hudduu keechan gurguratee wiigii kiiloo 100 ta'u mataa irratti baatee deemu ni miti kan waamamu. Sittaan himaa jechuudha. Rakkadhee naa weellis isiin hin jenne Oromoon. Si galaa miti? Nama naa weellisu dhabe rakkadhee naa weellis isiin hin jenne Oromoon. Atoof dhaadhechaatii miti immoo akka ati weelliste Oromoon kan sii baru. Hojiin kee si haa barsiisu. Ajooftota wayiidhaa jechuudha. Ilaal niitii Khadijaa Hajji jedhamtu. Hiyyeen dadhabe jedheedhaan kormaan daaqoo. Misxirri kee hedduutu na harka jira. Siif obsuu fi dhoksuu koo dabuma seetee weellisaan. Oromoon akka sabaatti 10 gorsa, 10 obsa, 10 dhoksa. Namoota sitti dhiyaatan irree nurraa gorsaa niitii tanaa jennee sitti erginee si dadhabne miti. Maqaan afaan kee dhoqqeen shishaa fi caatiidhaan xaqshashe kun jechuudha. Tiktaakii tanarra taa'ee mootummaa maqaa dhaataanan. Baandii sabbata aayyoo maqaa dhaataanan. Wantoota ati Oromoo afaan kee dhoqqee kanaan Oromoo kutaa fi gandaan qooduudhaaf deemtu kana maqaa dhaataanan. Shama kee tortora kee majagese keessaan ragaa waliin gadi sii guuree akkan sin salphisne. Of kabaji sitti mee jira. Sitti mee jira of kabaji. Eeyyen ammarree kadhattootatu baay'ate. Sirba qeenxee takka yeedaloof walaloo ergifattanii sirba qeenxee takka gadi baastu. Sana booda maqaa artiistummaa hin moggaafattu. Sana booda dhaabbannee uummata kana keessa mataa ol qabannee dachii tanarra deemuyyuu nu dhorkitan. Oromootu naa dhalisiin jedhee diqaalaa kee gadi falafaltee abbaa maleedhaa ijoollee kan guddisaa jiru. Naadaa isin jedhee Oromoon abbaa barbaadde jala of qabiitoo diqaalaa kee gadi fataffatiitoo ittiin kadhadhu isin jedhee Oromoon kadhaan beeku habiibti. Si galee. Namni tokko deeggaramee argitanii bakka inaaffan hudduu ol sin gubeetoo as yaatanii waan caatiin qaamtu yoo dhabde waan hin caatiidhaan qaamu dhabe Oromoo jedhe. Kanaan ala baatee Oromoo gandaan qoodu, Oromoo kutaan qoodu, mootummaa xiqqeessuu miti mootummaa xiqqeessuu haamilee ittiin kana gootu hin qabdu ati dhugaa rabbisitti ever never jechuudha. Shama hudduu keetii san dhiqadhu dura. Fagaara kee shama san dhiqadhu dura. Shamtu. Ajooftu. Niitii eegeen fardaa sirratti shame. Tortortu. Inde nuti bara akka keetti eegee fardaa mataa irratti baannee ijaajjuu wallaalletii miti barra. Kan ofii keenya akka dungoo baqnee ormaa fi fataanu bar nuti akka keetti eegee fardaa kiiloo 100 gahu mataa irratti baannee ijaajjuu wallaalletii miti. Ijaajja keessaan caatii kee ofitti naqxee mirqaantee miidiyaarra galtee gadi boqamta taanan jechuudha. Anatu likkisi fida. Qoshaashaa qashim. Jirtu uummata fiqirii namoonni sin kakkabaju waan jiraattaf hin deebisa. Khadija maal si goote warra naan jettan. Sirriitti na dhaggeeffadhaa. Nuti hin qabnu jibba namaa garuun bullu tuffatamaa. Kan nu jaalate jaalachuu, kan nu kabaje kabajuu, kan nu jaalanne jaalachuu, kan nu kabajne kabajuu seerri kamuu nu ajaju. Warri artistii teenya jettan ol fuudhaa mataa keechan irratti baadhaa I don't care about jette faranjiin. Sinii galaa miti. Ani immootu nama hin tuqu, wala gandan beeku, wala kutaan beeku, wala amantaan beeku namni dachii tanarra jiru anaaf ija koo bitaaf mirgaati wal qixa. Garuu immoo namni takka ol baatee namni dhiqaalu kakootiin taane takka ol baatee maqaa koo dhoofte taananii dhiiga kootu na daffa. Sanuyyuu taargeetiin ani hin qabne fuutee natti maxxansitee jechuudha. Ajooftu majanni jechuudha.
liivii mana ishii teessee gurra kiyyaanin dhaggeeffachaa jira. Sagalee ishiitirree waraabadheen bilbila koo keessaa qaba. Asaffaa Tashoomaa akka hin gargaaramne tiimiidhaan akka hin gargaaramne gooteedhaan jette. Kaleessa galgala liivii mana ishii banattee teessee jechuudha. Naafaa fiddu ragaa. Asaffaa Tashoomaa imimmaan koo harcaasaa waan humni koo danda'u gumaachuun ala guyyaa gaaf takkaa Oromoo Asaffaa Tashoomaa hin gargaarinaa jedhee gadi ba'ee dubbadha taana naafaa fiddu ragaa. Ani ragaa malee waa namatti hin dubbadhu. Shallee eegeen fardaa irratti shame jechuudha. Akka kee eegee fardaa kumtaala 100 ofirratti baadhee hoof dhedheerechee dhiira 90 jala ofaafuu wallaaleetii miti ani. Sittaan himaa jechuudha. Dhiqaa luka kootiin taatoo gaafaan natti xaragatu. Bukoo. Weellistee Oromoodhaa weellise. Oromoon rakkadhe weellistuu dhabe naa weellisi oomsiin jedhe. Qamaacoo. Oggaa Oromoo siifa weellisattee waa boccoqattu. Oromoo taatee boccoqattaa gaafa mootu haalli sitti dabde Oromoo kutaadhaan qooddee boccoqachuu barbaadda. Itti mandidduun du'anii diddu si gorsisinnee jira. Gorsisitti hin galu si. Erga gorsisitti hin galle immoo jechuudha. Oromoon akka sabaatti 10 gorsa, 10 dhoksa, 10 obsa. Dhumarratti odaa isaa jala taa'ee seera tumata. Ajjeesuu yoo ta'e addatti dhaabee sitti himaa jechuudha. Tarkaanfii irratti fudhataa jechuudha. Anillee keessanillee si gorsanii jiran hin dhageettu ati. Machooftuu, cabbooftuu wayiidha. Xash. Caatii kee ofitti naaqaxee mirqaantee waan ati gadi albaatu waliin beekamu mataa miila kan hin qabne jechuudha. Waan an caatiin qaamuun dhabee jedhi kadhadhu. Daa'ima nan guddisan jedhini. Daa'ima ammaa dhiira 99 jala oofaftee gadi haagdee jechuudha. Agnee wayiidha. Dhiira tokkicha guddisiisaa jirta. Abbaatu guddisaa jira ijoollee. Ijoolleen guddisaa birri naaf fidaa Oromoo jedhin caati nan qaama birri fidaa Oromoo jedhi. Ajooftu sanuu Oromoo kutaadhaan qoddeetii miti kanatti milkooftu deemiti weellisaadha weellistuudha jettee miidiyaa irraa of dhedheerachuu keetiin dura deemiti jechuudha. Seenaa gootota dabranii gadi taa'edha qoradhu baradhu dura. Haji Adam Saaddoofaa warra waraqaa icciitii waliin liqimsaa turan san. Gootota nama sagaliin musliimni gara nagor ka warroon kun gara nagora gaafa jedhaman lakki nuti amantaaf hin baane Oromummaaf mana baane jedhanii bakka takkatti gammoojjii Sumaalee keessatti bakka takkatti ajjeefamanii boolla takkatti awwaalama san deemiseeraan isaanii qoradhu. Oromoo kutaan gaafa addaan qoddu jechuudha. Ani eenyumtiyyuu dhalli namaa dachii tanarra jiru ija koo mirgaa bitaati. Eenyumayyuu amantaaf kutaan qoodeen beeku. Har'arree taanaan borurree taanaan hin qoodu. Ragaammoo jechuudha. Asaffaa Tashoomaa akka hin gargaaramne ani tiimii hijaaree ta'u tiimoota kosan illee naa fiduu qabda. Ajooftitti gaafa gadi dhoobdu maal jedhanii joo haramni dhadhaqaa fagaara abbaan dhaqaa jedhan. Infidda arraba waan san waan gadi dhoobde kana jechuudha. Infidda ragaa san mataa keetirraa gadi hin buu ragaa san naaf fiddu taana. Eenyuma abbaa keetitu sodaadhaan abbaa barbaadde maanta kosi.